بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، الحمد لله faaruun Rabbii keenyaati. Tuni yaadachiisa keenya 24ffaa, yaadachiisa Ramadaanaa irraaji. Yaadamnutti yaadachiisa keenya dabre keessatti ahkaama salaata ciidul fixriidha laalaa turre. Salaata ciidul fixriin keessatti, ciidal fixriin keessatti maaltu barbaachisaa kan jennu ahkaama isii irraa hanga qabxii 5 laalaa turre. Akkasuma ammas darsiin keenya irras akkuma itti fufetti jira bi'idhnillaahi. Akkuma isin duratti dabre, ciid alfixriin kun ahkaamni isaa akkamii, yeroon ciid alfixriin kun salaatamuu yeroo kam, ciidni kun yogguu inni salaatamu yeroo kamii, akkasuma nama ciida salaatuuf waa meeqatu isa barbaachisa, takkaahuu nama ciida salaatuuf deemu maaltu isaaf sunnaa taha kan jennu halqaa teenya dabarte keessatti ilaallee jirra. Har'aas akkuma itti fufnetti sifatu salaati, yaani akkaataan salaata ciidaa kun itti salaatamuun sifa akkamiitiin salaatamti, salaanni ciidaa tun akkamitti salaatamti kan jennurraa eegalla. صلاة العيد ركعتان، يكبر فيها في الركعة الأولى 7 تكبيرات. Akkaataan salaata ciidaa ittiin salaatamu isiin raka'aa lama. Namni hogguu awwala salaata kanatti seenee Allahu akbar jedhu, Allahu akbarii marraa 7 jechuu qaba raka'aa jalqabaa keessatti. Raka'aa tokkoffaa keessatti hogguu salaatatti seenu Allahu akbar marraa 7 jedhuu qaba. Raka'aa lammataa keessatti ammoo 5 takbiiraat. Takbiiraa 5 Allahu akbar jedha. Raka'aa lammataa keessatti akkuma beekamu yeroo 5 Allahu akbar jedha. وبعد الصلاة الخطبة. طبعا صلاة عيداتي أكم أتو هندو بيتوتي وقود أبت جلقبة الله أكبر ركعة جلقبة خيسا مرة تربة جتا، يعني تك تكبيرة إحراماتي جه أمو تكبيرة عادي جتا جتا ولت تكبيرة تربة جلقبة الرد وقول الله أكبر جتت سنتو يرو تربة الله أكبر الله أكبر الله أكبر جت مرة تربة تلمتها خيست أمو وقو يعني تكبيرات تربة كان جتة كاتي اتانسيتي مال قراته فاتحة قراته اتانسيتي قرآن الرا سورة أعلى را سنان سورة أعلى. رسول ربي صلى الله عليه وسلم كان يقرأ في العيدين وفي الجمعة بسبح اسم ربك الأعلى وهل أتاك حديث الغاشية. جل نعمان بن بشير رسول الله وديسي رسول ربي صلى الله عليه وسلم صلاة عيد لماني كيستي في جمعة كيستي رسول كان قرأ يروباي ركعة درا كيستي سبح اسم ربك الأعلى، ركعة لمتى خيستي هل أتاك حديث الغاشية سورة الغاشية قرأ جتشو. أتيقوس تكبيرات 4 الله أكبر جتك أتيوكن نمان صلاة تاتي الله أكبر مرات 4 تكبيرات 4 جتك كانان أتش مرة اتفوفتي يوفيت دعاء استفتاح جتا فاتحة قراتا سنبودان سبح اسم ربك الأعلى قراتا ركوع قوتا سنبودا ركعة سنفتي وقول لما تألقاتي مرة شن الله أكبر جتا مرة شن جيسنان فاتحة قراتا سنبودا أمو سورة غاشية قراتا سنان أكنا سنبودا سلام وجدتو ركع لما كان صلاة عيدا أكنا هندتو برتبيكم. أحكامني متعلقة تاتي عيدا كانت صلاة عيدا را نمني يوكا هي ري قويا عيدا كون قويا قمتشوتي. أكم رسول ربي صلى الله عليه وسلم للصائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر فرح بفطره. نمني مؤمنا كن gammachuu laman qaba. Gammachuun tokko tagguu sooma isaa faxxare ittiin gammaduudha. Ittiin gammadachaadha guyyaa san keessatti guyyaa ciidaa waan qalbii isaa gammachiisuu fi ahlii isaa gammachiisuun ittiin gammaduun barbaachisa. ولهذا يشرع بعد إتمام عبادة الصيام وإدراك العيد أن يهنئ المسلم أخاه بقوله نمني أما اللين نمني مؤمنا إرقباتي رمضان تمره عيدتك هي ويا إذا كانت أبوليس إساء صاحب إساء رحيم إساء قمتشيسون هدو قاريرة تقبل الله منا ومنكم ربي نو في سر الله قبل فجتشو في جتشو تكنين فكاتون eebbisuun takkaahuu gammachiisuun obboleessa fi jaalatamaadha. Al-acmaalu saaliha tufcalu fi lciid. Dalagaan gaggaariin guyyaa ciidaa kana keessatti dalaguun barbaachisu. Dalagaan gaggaariin guyyaa ciidaa kana keessatti dalaguun barbaachisu silatu rahim rahima kan kee maxxanfachuu rahima kan keetiif tola ooluu والتزاور بين الأصدقاء هريوتا كان كي نم ربي جت جالت زيارو والمحافظة على صلاة الجماعة صلاة جماعة راتي تكفمو ويما قمتشو تجتي قمتشو مكيسك أوه فقاتي صلاة ربي الرا جماعة الرا بودت يفون هم برباتشسو ويان تون ويا دلقا نما خيس اللي جالتمتو تاتي رحمة كان كي ديمتي زيارو إسان قمتشيسو لعل مادية انتهي كلام انتهي qabeenyaan waan qabduun isaan gammachiifte mallaqa isaaniif kennite wama isaaniif isaan dhayxe ziyaarte salaama isaaniin jette karama ta'e hunda rahima kan kee gammachiisu والتزاور بين الأصدقاء hiriyoota kan kee deemtee ziyaaruu akkasuma وإسعاد الأطفال بالمباحات ijoollee kan keellee gammachiisuu waan qalbii isaanii gammachiisuun tapha silaa qalbiin isaanii itti gammadduun tapha halaala ta'e waan qalbiin isaanii itti gammadduun gammachiisuu ijoollee kan kee guyyaa kana keessatti acmaalli guyyaa iidaa kana keessatti dalaguun barbaachisa jecha tuni ammallee eeganaa hedduu barbaachiftu dalagaan ammoo guyyaa san keessatti hin barbaachifne guyyaa ciidaa keessatti hin barbaachifne namni aadaa godhatee waan silaa shar'a rabbii keessatti aadaa hin taane fa'a hallanyeessuu akka ibaadaa addaa fa'a hallanyeessanii guyyaa iidaa qofa dalagamuu ibaadaan addatti hallanyaa'ee guyyaa iidaa fa'a nama tokko tokkorraa nama tokko tokkotu jira kan ammallee guyyaa iidaa qofa qabrii rahima isaa fa'a qabrii haadhaaf abbaa isaa fa ziyaaru qabrii rahima isaa fa hiriyaa isaa fa deemee ziyaaru guyyaa iidaa qofatti hallanyeessee kun ammallee eeganaa mukaalifu lisharci nabii sal sallam fallaadha shari'a rabbii shari'aa rasuulaa irraa fallaadha rasuulli sal sallam takkaa guyyaa ciidaa qofa qabrii ziyaaruudhaan hin hallanyeessine qabrii yeroo kam keessattuu deemtee ziyaaruu dandeetta akkasuma guyyaa halkan ciidaa kana keessattillee halkan kana qofa dhaabbataan hallanyeessuun illee shari'aa keessa hin jirtu salaata leeyliitiin halkan kana qofa hallanyeessuun hin jirtu tokko tokko namaattu guyyaan halkan ciidaa kun halkan akkaan ammallee irra kabajamaadha je'eetiin halkan san dhaabbataa bula ibaadaadhaan halkan biroodha ammoo isa bira hin jirtu halkanuma kana hallanyeessa wanti akkanaa tunniin waan akkasii aadeeffachuun guyyaa ciidaa keessatti hin barbaachisu jecha waan hin malle yoo nama leeylii aadaa godhatee salaatu tahe leeylii ufii ni salaata garuu halkanuma tana qofatti hallanyeessuun halkanuma ciidaa kana qofa salaatee guyyaa kaan kadhiisu taanaan tuni ammallee faallaa waan shari'aa rabbiitiin jiruuti jecha kan halkan kana addatti dhaabata halkaniitiin qopheessan ammas guyyaa ciidaa kana keessatti wanti muharrama tahe dhoowwamaa tahe wanti muharrama tahu nama irratti waan rabbiin halaala hin godhiniin gammaduu kan akka mallee eeganaa caffaraa jedhanii sirbuu maali kun hunduu shari'aa islaamaa keessatti hin jiru. Al-ikhtilaaqu bayna ar-rijaali wan-nisaa dhiiraa fi dubartii walitti makamanii wal keessa laaqamanii wal keessa yaa'anii dhiiraaf dubartii namni ajnabaa jechuu namni waliif rahima hin taane walitti makamuun fitnaa achi keessatti argamu kun hundarraa haraama guyyaa kana keessa guyyaa gammachuuti jedhanii dhiiraa fi Dubartii waluma keessa yaa'uun, walitti laaqamuun kun ammallee waan muharrama ta'e. Mukhaalaxatu nisaa'i wal kalaami macahunna yawma alciid, dubartima ajnabaatii walitti laaqamanii waliin haasawuu, dhiiraa fi dubartiin ajnabaa jechuun ta waliif halaala hin taane waliin haasawuun jechuudha. وخاصة في مصلى العيد, iddoo ciidaa fa'a keessatti wal keessa laaqamanii, wantoonni akkanaa kunniin waan shari'aa rabbii keessatti dhoowwamaa taheedha. وكذلك يحرم على النساء ما يحرم على الرجال, akkasuma dubartii irratti illee wanti dhiira irratti haraama ta'u dubartii irratti illee haraama. Akkasuma الاجتماع على المحرمات لإدخال الفرح والسرور, waan haraamaa irratti gammachuu, guyyaan guyyaa gammachuutti jedhanii waan silaa shari'aa islaamaa keessatti haraam tahe kulli irratti wal gahuun muslimaaf hin barbaachisu guyyaa kana keessatti. Guyyaa kana keessatti waan rabbiin qofa jaalatu, rahima kan kee ziyaaruu, tola ooluu, miskiina qarqaaruu, rakkataa nyaachisuu, beelawaa nyaachisuu, dheebotaa obaasuu, kanaa fi dalagaa khayrii tahe kullii keessatti dalaguudhaan dhaabbatutu barbaachisa malee, guyyaa kana keessatti waan rabbii keessatti dallansiisu dalaguun hedduu hedduu badaadha, hedduu ammallee eeganaaf fokkataadhallee. Akkasuma guyyaa ciidaa kana soomuulleen hin taatu. Sila guyyaa ciidaa kana soomuun hin taatu. Rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam kan ammallee eeganaa نهى عن صومهما يوم الفطر ويوم الأضحى. رسول صلى الله عليه وسلم guyyaa ammallee eeganaa fixrii fi guyyaa adhaa soomurraa ni dhoowwan. Soomuun hin jiru jecha, guyyaa gammachuu nyaataaf dhuydooti malee guyyaan kunniin. Ulamaa'iin tahriima taasisan guyyaa kana soomuun hin ta'u. Maaf? Guyyaa nyaataaf dhuydooti waan ta'eef guyyaan kun. Tuni ammallee eeganaa guyyaa san keessatti guyyaa ilmi namaa wal gammachiisee, wajjin nyaatee, wajjin ahlii ufii wajjin gammaduudha. Isa keessa soomuun hin ga'u guyyaa kana keessatti, guyyaa ciidaa kana keessatti. Tuni ammallee gabaabinnaan waan silaa ahkaamaa guyyaa ciidaatitti rarra'uudha. فنسأل الله تعالى أن يتقبل منا صيامنا وقيامنا وسائر أعمالنا. ونسأل الله عز وجل أن يتقبل منا صيامنا وقيامنا، وأن يغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم ارحم ضعفنا واجبر كسرنا وتول أمرنا واختم بالصالحات أعمالنا واجعلنا من عتقائك من النار. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.